Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaadha jirtanii isinin jechaa daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Arraan tana kan bari'ee jira. Waqtiin tun za'a 8. Fiidhaa irra bilbileeti yallaanii yaanaa koottuu achi yaanaan jeeni yaaf yaana yaaf qadaa nyaannaa koottuu jeetiin ni jira miifirraa ilaala jeetiin kaa ni lolamoo hin lolu an ammoo qadaa godheetiin jira ammoo isaan gizee inni dhufe qadaan goone isaan akkin jiruun koottuu qadaa nyaanneti yaanaan jaan. Gizee inni dhufe immoo qadaan hin jiruun jaan. Hanga ganama beetee irratti bilbileetiin qada nyaannaa koottuu kan itti alaan nyaatiin waa meeqa dhaleessitiin si eegu jiraan jechaanii ture. Laamaan tana dhufu jira nyaannee yaanaa dafin jiruuttiin jira. Gizee inni dhufe immoo mee waan inni jiru walumaan laalla yoo kan inni lollolee kaa na bubbutu taate amma aan ammoo gizee inni dhufee na dubbate amma ganaa godhuu deemaan jaan. Yoo kan inni dhufee lollolee maal jajja'u taate ifumarraa ulaaluudhaaf ni jira. Namni kun nama nagaati moo nama badaadha moo fattanumaaf hin deema. Akkasii immoo inni kaameraa quban qabu waa'ee viidiyoo marraatu quban qabu numa yaanaaf dhufu deema nyaata nyaannetuma yaanaaf dhufu deema. Akkasiin isiniin jaa walumaanuu karaallu ta'an galumatti nafaana turadhaan isiniin jaa. A few minutes later. Kaameraa walleetiin jira. Fiixaan dhufu jira ammaan tana walirra ga'e ulaan irraa banee jiran jiru jira osoo nanuu ulaa hunda dhadhayini. Asitti awwaalladheetiin jira waan inni jiru walumaan kalaallu ta'a. Eenyu? Salaam alaikum. Akkam? Nagaan fayyaa jirtan? Jirra wallah. Nagaan bultanii? As keessa? Maal fakkaatti oolmaan dhufu? Na dubbisa. Akkam? Nagaa. Nagaa. Taa'im. Laa ila numan jarjara numan fiigaa. Maali? Jarjaratti na jiru har'a. Maali? Mee akkam hin qophoofne ati maali jirti? Qophaa'ee kan akkanumatti hin tolfadhee ta'aa Hayya jira. kaya kadaan beeltinis. Toonga hin qabnee na jira laa nyaatin jettee mire. Laa ilaa iidaa namni akka beeloo jechuun rabbiin nama dhiisu. Kaya mee deem deem qadaa miti. Hin goone bara nyaata. Maal? Nyaata hin goone. Nyaata hin goone si dhukkuba? Maali? Iidaa nyaata hin goone jechuun maal amma isaan sagalii bar. Hin goone kan kun beekaa siin jaa. Biyya kan namni nama zumeetii gadaana biraa nyaata alaa nyaatin jee haa kee waan kana hin jiin itti dhugan baanaa kan. Naan hin taphatin yaa beelte. Wallaa nyaanni hin jiru. Hin goone. Maal jechuudha Hin sileensa? goone yaa. Hay qadaa nama yaamaniiti efa namni mana dhufe hin goone namaan jaammaa ijoolleedhaan nama guddaadhaan. Haa ta'u kan kanaas hin goone yaani ergumaan siin jee booda hin dadhabe. Xiyyaaf oolmaan isaan tusheef gadhee nyaatee taa'u jira. Awaan afaan akkanaan beekuuti. Taa'ee seega hin gootu qaaman fadhu. Shabakaa laal irra duraanu shabakuma laaltaa fi ta'a. Shabakaa beela tanaan shabakaa laal. Hooyi jaannatu qomaami. Inni maraattu raawwatu hin maal na yaamtu? Mana yaamta. Eh Wayii taatu shabakaa hanga shabakaa ati laaltu daqiiqaa hangam takka ittiin godhu waan hunda walitti jaayisa bira namatti hin nannaqa. Hayyee ammaan tana ka'e waan takka hin godhin isaanillee feetu ofirraa qomaamattu na gidi. Ka'e alaa nyaannee ana. Ka'e ni ana defi naan ka'e jechiin shirnaan jetti naa Alaamaa nyaannee ana dhugaa akkumaan tana takka qoonqoo naan godhe nyaanne harka kiyya barfiita. Eese qoonqoo takka harka kiyya nyaanne harka kiyya nyaattee deemtaa siin jee. Yaa fi beeltee zaramtu irratti hin jirtuuti. An gisee qadaa sana gartee. Waliin nannaqee sana harkuma harrumaan tana hojii nyaannaa taa'e immoo. Hin danda'u eega hojii nyaannaa alaa hojii nyaannaa ka'e mataa mana hoteelaa nyaannee yaannaati. Akka mataa waan jenne ka mana kanatti an godhuun baana harka kiyya. Harka kee gisee biraa nyaannee. Ni laalta harka kiyya laalta takka erga wal bira. As gaafa harka kee nu harkeetiin jiraate. Erga wal jaalatu eegalee takka harka kiyya nyaatte hafiidha. Beelti na jifte gaamman tana kaafee keetii ilaaluu hin danda'uuti. Ka'e mataa nyaanneeti achuma ayyaana leensa naan hin taphatin ati akkamiin mana kana qoonqoo Awa kottu godhin kottu. Shabakaa laalin jeera. Shabakaan fedhu shabakaa laalu argaa shabakaadhaa kottaa. Deema Ni ana kaa waliin nannaqee fi ta'an nyaattee deemta maal. Agati ganaa deemtee matbafa seentee qoonqoo gootuun taa'ee gad sa'a 9 bara. Maara koo. Namni qadaana yaamee akkamitti qadaan jiru namaan jaa. Qoonqoon maa taphattasi? Qoonqoo maa taphatta? Eega. Bara ammaa waliin naqaa jira. Yaa akhi ati lakki yaa jara kan jettan makka. Laa hawla wala quwwata. Maala? Emaan dan waa fudhatte fudhadhuuti. Deem achi yoo deemnillee qadaa fiixaa nyaatee dhufeeyyi. Ayyee bakka rakkoon qabuuti. Amma garuu beeltee zaramtumatti hin jirtuuti. Taa akka taa'u kanaafuu laala akkatti kanneen qabannee ati amma reefu sana si baa ka'e. Ayyee ka'e bakka yoon godhillee rakkoon qabu qadaa mataabumaa nyaanneetti guyyaa biraa tasi qadaa nu afeertaati. Gootee iddii haftee jirti miree. Asuma wajjin nyaannee irra. Laa ganaa gootee gootee si dabarte gaammaa kana kan mataa nyaannee wajjin nyaanna.